Kudha sagal soddomii jaatti maatii godaantota biyya Musoloonii Xaaliyaanii irraa Arjentiinaa dhalaate. Kudha sagal soddomii jaa Boones Aayir keessatti abbaa isaa hojjetaa faayinaansii baaburaa kan ta'ee fi haadha isaa hojjettuu waangeelaa kan taate Riijinaa Saavar irraa Laatiin Ameerikaa biyya Liyoonel Meesii Arjentiinaa dhalaate. Kudha sagal shantamii saddeetitti waldaa makaana Yesuus seenuun barnoota isaa humanicheelitiin xumure. Kudha sagal jaatamii sadii gara Arjentiinaa deebi'uun kollejii Deejan Maaguweel irraa eebbifame. Kudha sagal jaatamii afurii hanga kudha sagal jaatamii shanitti barsiisaa hog-barruu fi xiinsammuu ta'uun kollejii Saantavaa barsiisuun tajaajile. Kudha sagal jaatamii jaatti barnootuma wal fakkaatuun kollejii Del Salvador keessatti tajaajila barsiisummaa kan kenne Pepe Francisco. Kudha sagal jaatamii torbaa hanga kudha sagal torbaatamitti teoloojii qorachuun kollejii Saanjees irraa digirii argate. Digirii kudha sagal jaatamii torbaa hanga kudha sagal torbaatamitti teoloojii qorachuun kollejii Saanjees irraa digirii kan argate ilmi Aayyo Riijinaa Saavar Francisco. Kudha sagal jaatamii sagalitti luuba guddaa Roomaa ta'uun muudame. Uummanni koo hiyyeessa waan ta'eef anis isaan keessaa tokko kan jedhu Francisco kiristaanummaa yoo hordofte kabajaa namoota tokko irratti harkifachuun cubbuu cimaadha kan jedhu Paappaasiin kun kanumarraa kan ka'e hooggantoonni biyyoota addunyaa fi dhaabbileen idila addunyaa hundi gadda isaanii ibsachuu jiru. Afrikaa, Eeshiyaa, Awurooppaa fi Ameerikaa irraa osoo hin hafin gadda isaanii eenyutu eenyu gadi jechuun tarreeffachaa jiru. Pirezidaantii Ameerikaa Doonaald J. Tiraamp, Pirezidaantii Faransaay Emaanuweel Maakroon, Muummicha Ministeera Xaaliyaanii Joorjiyaa Meeloonii, Muummicha Ministeera Hindii Nareendra Moodii, Pirezidaantii Keeniyaa Wiiliyaam Samiir Ruuto, Muummicha Ministeera Itoophiyaa Dr. Abiyyi Ahmad, Pirezidaantii Masrii Abdul Fattah al-Siisi, Komishinii Gamtaa Afrikaa Mohaammed Ali Yuusuf, Warqinaa Gabayyoo Nagayoo Igaadir, Baha Giddu Galeessaatti Yuunaayitid Arab Imireet Sheek Mohammed bin Zayed Al Nahyan, Mohammed bin Salmaan Saudi Arabia, Mohammed Abbas West Bank Iran, Imam Masri kan ta'e Azhar, biyya Ayatollah Iran, biyya Nasrallah Libaanoos, Israa'el Britain, Spain, Raashiyaa, Ukraine, Neezerlaand, Komishinii Awurooppaa, Jarman, Ayirlaand, Taayiwaan, Arjentiinaa, Kanaadaa, Indoneeshiyaa fi Indoneeshiyaa dabalatee guutuu addunyaa irraa eenyuun na dursa jechuun gadda isaanii ibsachuu irra jiru. Waaqayyoon isaa fi namoota isaan jaalatan hunda haa eebbisuun pirezidaantii biyya Joorji Waashingtan Doonaald J. Tiraampiin mana adii irraa darbatame. Paappaasiin Faransis kanneen jireenya isaanii bu'uura nagayaa waliin jiraachuu fi hubannoo guddisuu irratti of kennaniin Yuunaayitid Arab Imireet irraa Sheek Mohammed bin Zayed Al Nahyan. Hiriyoonni koo reefu gadda naa fi manii anis kiristaanota addunyaa hundaaf gadda koonaan dhiyeessaan biyya Ayatollah Iraan. Nama amantaa gadi fagoo qabuu fi gara laafina daangaa hin qabne jireenya isaa hiyyeessa ol kaasuuf addunyaa rakkina qabdu keessatti nagaya gaafachuuf of kennaniin biyya dhaloota Yesuus Kiristoos kan taate Teel Aviv irraa Yisaaq Herzog. Har'a hiriyaa amanamaa uummata Filisxeemii fi mirga qabsoo isaanii dhabne mootummaa Filisxeemiif beekamtii kennuun Veetikaasiitii keessatti alaabaa keenya ol qabee quba qabaadhaan Mohaammed Abbaasiin West Bank irraa darbatamte. Addunyaa guutuuf kasaaraa gadi fagoodha. Sababni isaatis sagalee nagayaa jaalalaa fi gara laafummaa waan ta'eef Faransiskoon shaampiyoona kaayyoo Filisxeemiin pirezidaantii biyya Moosaalaa Abdul Fattah al-Siisiin jedhame. Imaama guddaan sunnii biyya Masrii Azhar Paappaasiin Faransaay marii amantaa lamaan gidduutti ta'uu shaampiyoona ta'uu isaa yaadatamaan Azhariin jedhame. Liibaanos eenyummaa fi garaagarummaa ishee eeguuf waamicha inni irra deddeebiin godhe yoomiyyuu hin dagannu. Duuti Faransis namuma hundaaf kasaaraadhaan pirezidaantii biyya namticha imaamaa Xuushaa Hassan Nasrallah Liibaanos Joosef Aawuniin jedhamte. Garaa keessaatiin gadda natti dhaga'ame ibsaa waldaa akkasiin hoogganuun mararfannaa gad fagoodhaaniin gadda koo ibsa. Mootii biyya Gireem Birtiin kan ta'e Charlisiin jedhame. Muummichi ministeera Speen Pedro Sanchez haqaa fi nagayaa hawaasummaa namoota baay'ee saaxilamoo ta'aniif jecha
jechuun taaniif kan bakka bu'e Pooppoo Firaansiskoo jechuun gola baanii obboleessa dhala namaaf dhaabbatu erga dhabdee booda addunyaan ol ka'uuf gadda guddaa keessa jirtiin Pireezidaantii Faransaay Emmanuel Macron abbaa gaddaan guutameen abbaa keenya qulqullutti nagaya dhaamnaa muummicha ministeera Xaaliyaanii Joorjiyaa Meloonii yaanni koo warra kasaaraan gadi fagoon itti dhagahame wajjiiniin pireezidaantii Koomishinii Afrooppaa lubbuun isaanii haa galatu leegaasiin tola ooltummaa gaarummaa fi tajaajilli hawaasummaa isaan kennaa turan dhalootaa dhalootatti darbee haa jiraatuun muummicha ministeera Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed dheeraa waldaa Kootolikii fi hawaasa kiristaana addunyaa wajjin gaddaa jirraa quba qabaadhaan pireezidaantii Keeniyaa Wiiliyaam Ruuto biyyoota addunyaa hafan Poolaandi Andres Duuda pireezidaantii Raashiyaa Vilaadimir Puutiin pireezidaantii Yuukireen Volodimir Zelenskii Neezerlaand Chaarlis Jarman muummicha ministeera Aayirlaand Mikaayil Maartiin Taayiwaan Arjentiinaa biyyoonni hundi gadda isaanii labsachuun eenyutu eenyu gadi jechuun waa darbachuu jiru. Koomishinii Gamtaa Afrikaa Mohaammed Ali Yuusuf Warqinaa Gabayyoo Nagayoo Igaadirraa Paappaasiin Faransis du'a isaa dura jecha irraa boodaa dhaammachuun hancufa liqimsuu isaatu dhaga'ama. Dararaan uummata Israa'el fi Filisxeem keessa jiraataniitu garaana nyaata kan jedhe Paappaasiin kun du'a isaa irratti waamicha dhukaasa dhaabuu godha. Hidhattoota walii hiikaa uummata hegeree nagayaa guutuu qabaachuu hawwuu fi beelaan rakkatu gargaaraa jechuun dhaamsa isaa darbatee hancufa liqimsuutu dhaga'ame. Muddee 21 bara 2025tti hangamni Paappaasii mana amantaa Kootolikii Roomaa kun Pooppoo Firaansis umrii isaa ganna 88tti dhibee daranyoo sombaa isa mudateen hancufa liqimsuutu dhaga'ame. Kabajamtoota hordoftoota Dabbaal Miidiyaa like share subscribe godhuun nu cinaa dhaabbadhaan afeerraa keenya yeroo maraati.